Ilaamee yaa jarana, Rabbi isinirraa qabu doofaa beekaa fakkaatu. Doofaa beekaa fakkaatu beektu. Albaadhessa dhokataa dhiiga dhiiga isaa nyaatu. Kumaatamatu jira beektu doofaan beekaa fakkaatu. Wallaalaa homaan beekne kan sammuun isaa qullaa. Gantoota ofiif kaataan garaa guuttannee bullaa. Rabbi isinirraa qaba. Ana malee kan jedhan gantoota sammuu yaraa. Bu'aa dhuunfaaf kan fiigan gurguratanii adaraa. Maalummaan geggeessummaa hiikni isaa kan hin galleef doofaa beekaa fakkaatu kan yaabe teessoon malleef jira liqimsitu liqimsi malee. Warra ofiif jiraatan dhiisanii dantaa sabaa kan tasatti hin mul'anne miidhamni hiyyeessa dhabaa garaa guuttachuuf qofa warra ta'an geggeessaa hattoota danuu qabna kan alaaf biyya keessaa liqimsitu liqimsita malee. Sababa isaan kanaa yeroo hundumaa wawwaanna takkaa gammanneen beeknu irbaata gaddaa nyaanna. Qe'ee keessa nu guunnaan isaan nagaan barbaanne qabeessonnoof jaallatoon kan hiyyeessotaa yaanne isaan kana doofaa beekaa fakkaatu. Gola keessa nu guunnaan doofaan hin beekne homaa geggeessaan jabaan iyyuu hin dhabe galatoomaa warra akka bichuufa. Utuu nagaa buusuuti hin qabnu nama gaa garuu kan goolii kaasu immoo miliyoona iyyuu hin ta'a. Doofaa beekaa fakkaatu. Obboleettii koo, obboleessa koo, silaa'oo bara dheeraa jiraattee hin turtu lafa gubbaa obboloota gidduutti maaliif facaastaa jibbaa? Oduu ka'umsa hin qabne qilleensarra tamsaastee haadhoof haadhoo gidduutti wanta sobaa basaastee walaloo koo fixeera kana qofa natti himi haadhoon tokko wal fixee maal argattaa xiqimii mee bu'aa maalii argatta dhiigni yoo dhangala'u miidhama obboleessa keef maaliif garaan sinna'u xiqqoo jiraattuuf jettee hin nyaatin hirbuu haqaa dhugaa gaafa micciirtu si arga iji waaqaa. Barri jiraachuu namaa kanarraa lafa gubbaa 80rran caalu gaafa baay'ate 100. Har'a kee gammachiisuuf hin hojjetin waa namaa. Firdiin borsiif laatamu har'a kee madaalama gurbaa. Liqimsitu liqimsita malee.